Nu godhe ilaahii mooticha ol'aane, kanaaf hin godhanne nu goote ibaada, haajaa nutti uumtee akka haajaa baanu nu goote ilaahii roguma hundaanu, hawwii nutti uumtee fedha bashannanu, karaa nu garsiiftee isa ittiin baanu. Silaa akka beeyladaa seera dhablee taane, haadhaa abbaan qabnu ilmaadhaan dhamaane, siiddiiniin nu faayee akka akkas hin taane nu godhe ilaahii mooticha ol'aane. Kanaafin siif godhaa faaruun qabne irru, gabbaramaa dhugaa kan haqaan gabbarru, gabbaramaa dhugaa kan dhugaan gabbarru. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbiir, hamile hamile, Allahu Akbar. Akkan. Ifaa biyya Makkaa irraa nuuf qabatee, addunyaan tun guutuun isa jala yaatee, diin keetiin wal baran tan duraan dhamaatee, gabrummaa namaarraa gamasi gabbaruu isa taasise san kalqiin akka taruu, nagaa fi rahmataa kan qabne dacinnaa, akka irra nuuf buuftu mootii si kadhannaa, akka irra roobsitu rabbi si kadhannaa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. مركز الرحمن لتعليم القرآن teessuma Khaaliqaaf yeroo fi kennuudhaan baruu fi barsiisuu Qur'aanaaf if qabdee, rabbii siitiif jecha waan meeqaatam dhabdee, gam markaza sanii cidha ijoollee teenyaa geggeessinaa jennee, kan fagoof dhiheenyaa dhufnee arma jirraa. Jaallawwan akhiraa gamtaan garaa garaa, markazoonni kamuu, barataa barsiisaan kan hirmaattan namuu, baganuuf dhuftanii bal'ifadhaa ta'a. Fajazaakumullah, hunduu fayyaa ta'a. Jazaawwan gaariidha, gaariin kan galfamu. Hirmaattonni keenya galatoomaa namuu kaje'ee galataa isiniif ana kenne dhiiroo, ustaada markazaa waliqqabaa biiroo, barsiisaa dhalootaa tarrabbii hariiroo, goota guyyaa qabu, leenca gaafa roorroo, ustaada keenyaa bar Abdusalaam Nuuroo, ustaada keenyaa bar'ee Abdusalaam Nuuroo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akkana dhugaa rabbi itti cabse. Ustaad Abdusalaam Nuuroo, yaaba keessa namaa humnaaf taatu malee sillaasiin shallamaa, obsaan sabbartanii haalotaa xaxamaa barsiisaadhaa jirtan jecha rabbussamaa, kan hin qabne humaa wanta hisaabamaa, qaroodha nuuf taatan bar insoo muslimaa, jazaan kee jannataa, baay'ee galatoomaa. Qindii lama guutuu, abbaa mana lama, karuma halaaliin ijoollee muslimaa hottaanii jetteeni ee wal ijaarama. Urjiiwwan kee keessaa gaafni cidha isaanii kunoo guyyaa kana geggeessaa jiranii. Eega Khaaliqaatii bu'aa tana abbaan si qodaa fudhatee, yaa habiibii, akka galatoomiin ja'aa irra deddeebi'ee, gaaf cidha isaaniitiin baguma si ga'ee, gaaf cidha isaaniitiin baguma si ga'ee. Kadiiriif Sumayyaa, Faamishaaf Zubeydaa, misoomaa milkiidhaa kan qabu faayidaa, gaaf guuttattan fedhii, gaafa gootan ciidaa, guyyaa eegaa turtan maaf fagaate jettaa, maaf fagaate jecha, nikaa godhattanii kan deemsaa riqichaa, baga nagaan geessan kan yaaddan galmichaa. لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير يا جماعة. كدير سمية، زبيدة، فامشة، dhugumaan bareeddan numa jettan eeshaa, bagaa arra geessan yaa ijoollee teenya mishaa, bagaa arra geessan misirroota mishaa. Akbar, Allahu Akbar, ajaba ajaba ajaba, hamile hamile, Allahu Akbar, akkana itti fufaa. Jaalala yoo ja'an shallagaa salphatti, waan baay'ee ulfaatu, waan himamuu miti. Namni waan jaalatuuf akkaan kenna gatii, waan jaalatan dhabuun ni fiddii, ni dhuftii huduuti, waan jaalatan dhabnaan ni dhuftii huduuti. Mi'aan jiruu tanaa nama akkanii tolu, waan qalbiin jaalate namni yeroo helu, jaalaltii jaalatanii dhabuun godaannisa seenaa isan dagatamne, rakkinaa fi sheenaa, burqaa qalbi cabnii irraa burqu namaa tahee nama gubaa inni gaaga'ama. Misirroonni keenya jaalallee haqiiqaa, isin wal heltanii gammadaa sesseeqaa, isin wal heltanii gammadaatii seeqaa. Kan rabbii wal heluu isaanii murteesse, addumaan hambifne eenyu, addumaan hambifne eenyu waliin dheeyse. Arra je'ee rabbiin yeroon teessan geesse, gaafa waliin dhuftan walitti dhiheesse, fide isin walitti haala mimijjeesse, isin wal arkatu azalin murteesse. Galfadhaa shukrii isaa rabbii isin milkeesse, galfadhaa shukrii isaa isin milkeesse. Yaabbattanii waliin kan jaalalaa baaburaa dadhabbii kophaarraa baafadhaa hafuuraa waan deemu markabni yoo guutame malee yaa gammachuu namaa waan jaalatu helee mi'aasii argatee tan timiraa firii mi'aasii arkitee tan timiraa firii bar warri wal Sumayyaaf Kadiirii akkan laalteen gartuu tan saanii shirshirii bira jirtaan ji'in yaadumaanuu barii bira jirtaan ji'in yaadumaanuu barii. Bishaanii baqaysee kan lagaa ededa misirroon birjiraa atin beeytu eda jaalalleewwan walii faamishaaf Zubeydaa jaalalleewwan biraas faamishaaf Zubeydaa. Jarri wal jaalatan walitti marama jaalaltii isaanii waywaa qabdiidhama jibbaa takkan qaban eega dhungoof taphaa rabbii isinirraa guutee margaa jiruu kophaa tokko takuun rabbi qofaaf tola akka isaanii kanatti kottaa alaa galaa guutuun dandeeysanii kan jiruu bolola halaaliin tiifamaa kottaa yaa obbola yaa ashiita dhuskee tan bahiin qolola misirroonni keenya hundumaa olola jaalalaan caccabsuun baga geeysan galmaa bultii halaal gaarii waliin nuuf dhaandhama jaalalaan caccabsuun baga geeysan amma bultii halaal gaarii waliin nuuf dhaandhama. Allahu akbar. Allahu akbar. Hamile. Jaalaltii gam tokkoo hedduu qabdii rakkoo seenaadhaan nuuf himaa tartakkaa gama koo seenaa qulqulluudhaa bar hadiisa nabii nagayaaf rahmataa irra buusii rabbii jaalaltii gam tokkoo akka qabdu harbii jaalaltii gam tokkeen akka qabdu harbii. Bariiraa fi Muqiis jaasaa jaartii turan kan jaalalaa soomaa dursa waliin furan isaan kun gabrootaa duraan bakka takkaa amma gudiin dhuftee dubbiin uumtee akka Bariiraan maan bahin gabra tahuu jalaa Muqiis maal haa tahuu yaa garaa jaalalaa isiin bilisoomnaan sin fedhu jetteeni onneen isaan dandeessee ni jetteeni beeni onneen isaa dandeessee ni jetteeni beeni. Bariiraan lakkifnaan tan gabrummaa doonii keessaa baate firraa Muqiisis zoonii osoo Muqiis ju'uu bariin anaaf foonii diddee jetteen bariin sin fedhuu maganii Muqiis jala booyaa imimmaan harcaasee of godheetiin laalee garaa na rooraasee. Isiin dura deemtii dantaa irraa dhabdee diidee kan jaalalaa waadaa duraan qabdee jibbii haa dhabamuu eega wal jaalattan jaalalumaan turaa hanga lubbuun jirtan jaalalumaan turaa hanga lubbuun jirtan borullee jannataa waliin seenuu maltan. Bariiraan fagaattee dinnaanii millachuu bariiraan fagaattee dinnaanii millachuu Muqiisis jalqabee mala bir malachuu manguddoo godhatee ergamaa caalamaa bariiraan akka jettuu si jaaladhee humaa dhukkubbii onneedhaa kan namaaf hubatuu ergamaa ummataa isa onneerraa jaalatuu Muqiisiif dirmatee dubbisee bariiraa deebi'iif je'ee yaa bariiraa firraa jennaaniin bariiraan ergamaa gaafattee dirqama moo nabii manguddummaa seentee lakkii dirqamaamii dirqiin ajajamnee tuni manguddummaa shafa'aadhaan seenee ergamaan jennaaniin jetteeniin bariiraan bakka ergaa rabbii ani isa jibbee nan jaalatu garaan akkasitti ergamaan firraa hiiki je'ee akkasitti Muqiis isiin adda ba'ee. Wanniin fedhee ani as keessatti ibsu gamalachuun namuu tanii waliif qabu jaalala haa cimsu rizqii fi ilmaanis harkadhaa ikhwaanii isiniif haa toluu jireenyi keessanii isiniif haa toluu jireenyi keessanii. Aruusticha boonaa gistinsi amaanaa jaalalaaf gammachuu waliin bashannanaa diin islaamiin jiruu gammachuu jiraadhaa diiniin jiraatuutu hundaa gararreedha eega waliin dhuftan addaan hin bahinaa walumaan ziyaaraa Makkaa fi Madiinaa maatii gammachuudhaa isin haa taasisu ilmaan barakaadhaa isin haa badhaasu duniyaa aakhiraa walumaan jiraadhaa milkii gandalachuun isinii kadhadhaa. Asmaa Ummu Rayyaaniif Mustafaa Amirran Markazaa kan isaa utubuun ol qabdan lafaa hedduu galatoomaa lafee dugda keenyaa nu boonsitan dhugaa isin nuuf qabeenya yaanni kooyaa jammaa arraafan ganumaa na dhageeffatuudhaaf baay'ee galatoomaa ustaadni Munashin Nadhiidhaaf warroottan biraatis. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum.